Amma mataa qabachuun waan takka siif hin godhaati. An duraanuu siif himeetiin jira. Amala haadha teetii ni beekte, siif himeetiin jira. Mee ani wanni hin godhe badiidha amma dhugaa jirtu himuuf himoo. Dhugaa hin fudhattu si himee mee kun dhugaa miti. Haa, ammaan tana kuftee haakima geessuun ganaa liqii barbaadeetiin geessa. Maallaqa ni qabdi, natti hin kennitu. Liqii saniis hin kafaltu, anaa kafala malee ganaa. Waa'ee iftoominaa isitti himuun mana keenya keessatti wanni godhamuu fi waan bahii bahuu fi galii galu beekuu qabnaa, murree murteessuudhaaf nutis dirqama qabna jechuun kiyya mee badiidha haboo. Sirrii silaa badii hin qabu, tasgabbeessanii nama akkanaa itti himan. Nama maallaqa gizee gaafatan guyyuu mataan isii dhukkubu. Maallaquma akka hin gaafanneef na dhukkuba jettee guyyuu dhukkuba ifirra keessu. Akkam jettee gaafattamee haala kanaan gaafatta? Laalan hoggaanii waan kana godhu lafaa keetii miti, kophaa kiyya kan hin godhe. Deeggarsa obboleeyyan kiyya alarraa naa kennan. Duuba obboleeyyan kee deeggarsa sii kennan. Obboleeyyan kee amala isii ni beekan moo hin beekan? Way takkaa isii gaafatanii? Isaan haa gaafa duraanii gaafa isaan as jiraachuu turan san isiin waan feete murteessitee isaanii kennuu turte. Isaan immoo waa'ee iftoominaa waan beekan takka hin jiru. Kanaafuu nuti har'a waa'ee iftoominaa barannee osoo jirru yoo ittiin fayyadamne faayidaa maalii nu qaba barachuun keenya? Sirri isan faayidaa hin qabu bar. Garuu ammaan tana faayidaa san bira kuti isiin tun kufti gaggabde akkam goone itoon dhiisis hin jiru. Kana si hime suutatti wal taanee isaaniifis bilbilee suuta dhufnee itti haasofnee akkasitti galchinaaf yoo hagaluuf ta'e je'ee ogumee takkarra lamarra sii hime maal irraa jarjartaati? Mee amma dhaabu gaafiin si gaafadhaati. Tak mee galii mana keenya keessatti ba'atitti nuuf galu ni beektaa meeqaan gate? Wanni nin beeku ilmaan isii lamaan ni erganiif. Deebi'iitii kiraan manaa, deebi'iitii galiin baajaan. Kana cufa akka galiin isii bira galu niin beeka. Garuu hanga taate naaf hin himtu isiin. Hanga har'aan tanaa mana takka keessa wajjin jiraachaa maallaqa biyya alarraa isaan isiidhaaf ergamu meeqaan gate hin beeknu. Lammata deebitee kiraa manaa uummata irraa guutu meeqaan gate hin beeknu. Galii baajaaj meeqaan gate kan hin beekne nuti bara amma nama mirga ifiitti fayyadamuu hin beekne jechuudha bara. Nama bara dirqama keenya bahachuu hin dandeenye jechuudha bara. Nama akkanaa kana suutatti namaa sitti yaamanii tasgabbeessanii suuta gaafatan. Maalummaa siin dhagahamu isaa hello. Ni dhagaya, lakki ni dhagaya. Ibrahim, akkami, nagayami? Dhagaya, fayyaadha. Maal taatee hoo haatu jirtaa si dhukkuba? Waan inni hin ta'in jiraata. Mee na dhiisi yaa ilma kiyya. Mee natti himi waan taate. Wanni inni nan ta'e silaayis takkaa namaan qabu. Mucaanii leengadda dhalate xiqqashaa kana gartee Jaafar kiyya kana. Maal siin jaa? Saayisa qofaa miti, aboon teetiis walii wal ta'aniiti. Mucaa xiqqashaa kana gartee. Mucaa guutuu suu kiyya kanaa fi abootee gartee narra wal ta'aniiti. Akkumaan hojii mootummaarraa boqonnaa'itti maatii manaarraayis boqonnaa bitaa inaan jechuu isaaniitiin ajjeesu jiran. Naan galle, mee irra deebisi, maal siin jaan? Yaa boo, waan anan bifneen siin jee. Akkana laal guyyaa. Ganama sa'a booda sa'a 24 irra teessisanii dhiyoo tana. Galiin manaa meeqaa? Baasiin baafnu meeqaa? Maallaqni alaa dhufu meeqaa? Baajaaj meeqa galchiti? Uummanni mana kiraa galu meeqa kafalaa? Egaa mee murtii murteessitee kophaa ta'e atumaa murteessaa jireenya keenyatti maalii naan jaanina sin gala. Jaafaruma akkana jee si gaafate? Ee, Jaafaruma. Fi isinuu takkaa dhalattanii guddattanii harma keessanii nan gaafanne, gurbaan xiqqaan kunoo baasana baasee jiraan siin jee. Ummaadhaan sirriidha laa wanni inni siin jee. Ii? Murtee murteessuun kophaa keetitti sirriidhaa miti. Waan inni siin jee dhugaadha. Wal mari'adhuutii waan godhuu qabdu irratti isaa wajjin godhummaa. Akkas taatu, atillee na jirta jechuudha. Waatii miti, atillee na jirta, ilma kiyya. Laalummaa. Lakki, hin barbaadu. Hay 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 hay, seetaa dubbii waan jabaatu. Achi taa'eeti kunillee Ameerikaa taa'e kunoo yaatuma isaanii calaqqisaa miti. Ah, way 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 way, ana jiran jechuudha. Hay, wanni inni siin jee sirriidha. Waliin mari'adhu. Ni mari'adha. Ah, way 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 way. Aluuniiti jalaan dubbadhu beeki. Bilbila. Kun olaal. Obboleessa kiyya Ibraahim bilbile amma. Hello. Ummaan ni jirti, mana san jirti, ittiin geessaa? Umma keessi naan jedhe. Haadha natti geessa. Ummaa, bilbilaa si barbaada. Hin beeku bilbila keessaniif isinii umaan barbaadu narraa qabisiin. Haasoo nama tokko hin fadhu laal. Abrahaam keenyaa si dubbisaa biyyaalarraa. Hin barbaadu jee. Ummaa, maallaqa si ergee bara. Maallaqa taanaan fidi. Fidi, maallaqa taanaan fidi, fidi. Oo. Fidi maallaqa eegataa.